ويني بقتما بقت بناتاچو بقى ولتاتي بيتنا كيسا نباس ربي كي ورنا أنا ندقاين بقتما يجي وي وسام كندا أمريكا جرادي بركنا تنا تدقاو مالي بجنان أتسين سابر بعد خاتي ديمو هندنديس سينيغالي سابر بعد تكو بورس تو خاتي ديمو هندنديس أني أي أوان ندقامي بقتو تو خياملي وامبراتي متي سلا جارسي لبون جرام دي وي بقتو يو تاتو أنا منام دفعي سلاليو تخاتي ديمو هندندينيو تاتي إنو الفاتة سينيغالي أكاس أنا أني I don't know guys namni akka duraanuu bar akka deemuu hin beekami gaafa dhufuu bar deemu fakka dhufee hin beekna miti hundi keenyaaf ግን abbuma fedhuu yoo ta'e hin ulfaata guys manni jechuu rabbii kiyya mana haadha faaxeen jira mana waliin cufnee baane anaaf inni gizee isa gaggeessu deem bulaa waliin akka qulfii qollafnee baane itti waliin jira ittiin deebine amma yoo itti deebi manni nama kophaa jiraatu waggaa lama guutuu mana keessa kophaan jiraadha yoo nama akka hulaasee banee laale yaaddanii manni kuma iyyana fakkaata waan iyyuu na fakkaata na በጣም ከባድ ነው እሺ nama እቹን jaalalti akkanatti fakkaatu namni addaboo namni gisee addabdeeme waan takka nama rangeenyetti uumaatti hin fakkaatu nama garuu beekutti ግን kabdaal na jaalala fagoo isin raaftu guys yoo jiraachuu barbaadanii kabdaal በጣም keessaa kun nama mana keessa kophaa jiraatu yoo taate nama saahiba mana keessa hin qaban والله قالوا بعلموه هذا باقي اللي هو جت له بنا ربنا قا ربي والله بيجي سيادة كلا سنا الشبكات الفردو والروتا يجران أرومودة كايرو جرا هندو مساعد jaallatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota fayyiseetu kan taatan hunduma keessanii bakka jirtanitti nageenyi koo kan jaalalaa isin bira haa ga'u isiniin jecha viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaatee jira hanga nama viidiyoo kiyyaatti na wajjin turaadha viidiyoon ani har'a qabadhee isiniif dhiyaadhe egaa kaleessaa ibsa shaankara UK'tti deebi'ee jira viidiyoo tokko isiniif hojjedhee kan ture haala akkamii akka deeme egaa har'a mooyitu viidiyoon ibsa shaan UK yookiin karaa Farmaatii deebi'ee jira. Makiin jechoota isheen jetturra baay'ee kan garaa nama nyaatu baay'ee kan nama gaddisiisudha. Innis ibsa gaggeessuu deemee balbala yookaan ulaa kiyya qulluufee deemee haadha faaxee bira galee amma ganaa gizee manatti deebi'ee jedhu baay'een taa'ee yaaddee jira. Manatti deebi'uudhaaf manni bakka jira mitiire nama tokko wajjin turtee guyyaa namni sunis biraa deemtee mana san keessa nama san wajjin waan barteef baay'ee ulfaataadha dhugaa makii waaqayyoo biyya baqaa kana keessaa ishee baasee isheenillee yeroo barbaaddetti bakka barbaadde akka deemtee dhimma ishee baatu akka deemtee nama yaadde san argattu rabbiin ishee gargaaru biyya baqaa kana keessaa ishee baasu egaa guyyaa har'amni baqattuma baay'eetti dhagahamee jira makiidhaa hogga baay'ee jiraatte garuu jaalala wal qabatee ibsishaa sababa biraa deemin yeroo hundaa daawwatamaa ta'uun daawwachuunis waanuma jiru kan jedhurraa wantoota baay'ee dubbattee jirti dhugaa dhagaa'e namni tokko yeroo baay'ee ilaallamu qofuu osoo hin taane deemee ilaaluudhaaf mirga qaba. Kanaaf immoo waaqayyo yeroo gabaabaa keessatti makiinlee baqattummaa keessa ishee baasee biyya san keessaa ishee baasee akka fedhii isheetitti yeroo barbaadde baatee yeroo barbaadde nama galtu ishee haa taasisu jechuun hin dagatte naa daawwattoota makee dinqisiifattaa ishee warra taatan hundumti keessanuyyuu egaa dhugaa rabbii yeroo tokko namatti ulfaata. Baay'ee ulfaataa nama jaalatan tokko walitti dhufanii guyyaa gargar baan makiin akka ibsishaan dhufee daawwatee beeku durumaa beekanii haa ta'u malee yeroo wal biraa deeman
miirri namatti dhaga'amu hin jira. Kanaaf hanga har'aatitti makiin mana haadha faatee yookiin waan ofii teesseti kan baay'ee isaa manatti galuu sodaattee baay'ee isaa haala turtee ibsichaa wajjin gaggeessitee wal qabsiistee baay'ee gadditee jirti. Baqattummaan natti dhaga'ame guyyaa irraa hanga keessatti geesse rabbi mooshillee qarqaaree biyya baqattummaa kana keessaa ishee haa baasu. Hundumti keessanuu rabbi isa qarqaaru jabaadhu rabbi sillee isa baasu jechuun hin dagatinaadha. Iddoon dogongorratti dhiifama siniin jecha yaada fi qeeqee qabaattan koomentii jalatti barreessu hin dagatinaa turtii gaarii.